bara dhugaaf safuun bade bara safuun badee qutisuun hangafatti qaabu bara durin jirreen baatee kormaan handaaqoo hanqaabu bara jiraan du'ee ekiraan jiraatu adis nutti gurraachomsanii diimas nutti addeessanii akkuma lafee warseessaa numa waliin cabsanii hayyummaaf sabboonummas nurraa haqxanii nutti moggaaftan shuurar keessaa hayyuuf beekaan hidhamee yakka tokko malee jiraata mana hidhaa keessaa gootummaa keenyas nurraa haqxanii nutti moggaaftan shiftaa garuu yoo dhuguma shiftaa taane akka haasaa keessanii baguma hidhannee caakkaa seenne kaa baguma harkan laatinii shamarres ni gudeeddanii dargaggos ni ajjeeftanii warra dhugaaf iyyuu egaa erga duune baguma garaaf hin bitamini baga dhugaaf duune taane biyyoo saba nama jaallatu kan onneen isaa guddaa akka arbaa kan ilma ofii dhale godhatu bilisoomsee garba adiif gurraachan hin filu yeroo nama jaallatu isa ofiisaatiif beela'ee garaa beela'eef laatu isumaatu qabeenya isaa saamamee wardiyyaa fooqii taha isumaatu roorros baqatee galaana diimaa cehaa allaattiif soora tahee qurxummiif galaa taha utuu galman geenye galaa galaanaa taha saba guddaa baay'ina isaatiif walii galuu dadhabee laffaaf lafee isarratti beela'ee wanta nyaatu dhabe eenyu inni suni innis ana bar oromoodha waa meeqas dhageenyee waa meeqas agarre jarana bar mana tokko keessatti abbaaf ilmaan kolaafamaa turre oromoon ni jaalata sooressas yoo ta'e yoo barbaades dhabaa yoo daldaltee kasaarte gargaareetu si irba wallaahi oromoo keessaanan dhabe nama jaalalaa malee warra garaan jibbaa dhaba keef sin jibbu waa nama qabu siif laata sitti tolee haala inni sun immoo yoo laalte ofiisaatiifuu mana jaarrateen qabu kiraa keessa gala oromoon gaarummaa fi arjummaa isaatiif cabe utuu namaaf baatuu laphee har'a kunoo paartiin isaatis dhaanamee alagaan gargar cabe waanuma abbaa isaatiif qabeenyuma abbaa isaatiif lafaan lafee isaatiif wabii nama yaammatu dhabe nuti ilma kuushi dhiigni kee dhiiga kiyyaa ana ismi nuubi وفي الجنوب كان الميلاد عنوان بيتي والبيت عز caammaa malee dhufanii nutti baafatanii hin jiraa lafuma abbaa keenya irratti har'a nu gaafatan gibira maafan diina sitti ta'e naatoo si guddise maaf ajjechaaf na barbaadda mooraa koo sittan qullise yaa bara dukkanaa sana bara dhiigni keenya calanqotti yaa'ee guute akka bishaan garbaa harmee harma qalanii dhiiras ni kolaasanii ni gudeedan durba sanillee obsine kaajarana malaan jala ba'u jennee baraafuu guggeeni har'allee nurraan dhaabanne akka sangaa nu qalaa jiran kunoo dabare irratti gabbarree diina buqqisuufi isin har'umallee cooman gowwoomtanii garbummaa jalatti saba kuffisuufi nan dubbadha maaliif nan dubbisu ree rakkoon saba kiyyaa ta gudeedamaa jirtutti obboleetti kiyyaa kan ajjeefamaa jirutti obboleessa kiyyaa kan yakka tokko malee hidhamee qaalletti jire tubbaa kiyyaa yoon nanusa jedhe afaan kamiinan callisa yoon nan obsa jedhe karaa kamiinan obsa nuutu nyaachisee isaan obaasa isaan tutumee nu kolaasa barri keessa jirru bara kalee ta'uun dagatiyyaa tiruu jabaadhu saba koo lolli lola keessa wal dhungatuun hin jiru maaloo yaa saba koo biddeena garaatiif nurratti hin duulina diinan firoomtanii nutti hin diinomina maaloo yaa jarana gabrummaa zalaalam dhalan